ውለበሬ ያስገባውለት ወደ ግብርና ገባ። በፊት ማረስ አይችልም። ኦኬ እሱንስ እርሻ የለውም። ማለት ቤተሰቡ አርሶ ለመብላት መሬታቸውን አኮናትረው ነበር የሚጠቀሙ። ግን እኔ በወር የሆነ ነገር እያስቀመጥኩለት ራሱን ቀየረ፣ እያበላ ውለበሬ እያበላ ራሱን ሲቀይር ገብቶ እርሻውን ማረስ ጀመረ። የሚገርም ነው። አሁን እርሻውን በአግባቡ ያርሳል፣ ይዘራል። ህይወቱ ተስተካክሏል። ቤተሰቡ ሆኖ ይጠይቀኛል። አሁን የምረካው ሁልጊዜ በእኔ ስር ምን ያህል ሰው ይኖራል? ለስንቱ ሰው ስራ ፈጠርኩ። አሁን በእኔ ስር ከቤተሰቦቼ እዚህ ግቢ ውስጥ 8 ሰዎች ይኖራሉ ከኔ ጋር። የሚገርም ነው። እነኚህ ምንድነው የሚማሩ አሉ። ለምሳሌ አንዷ ቤተሰብ ነች፣ ልጆች ወልዳለች፣ 3 ልጆች። ግብርና ላይ ህይወቷን በደንብ መምራት አልቻለችም ነበር። ወደ እኔ ያመጣሁት። ለሰራተኛ ምግብ ታበስላለች፣ ልጆቿ ደግሞ ይማራሉ። እነኚህ ደግሞ ልጆቹ እዚህ የሚሰሩት ልጆች ሰራተኞቹ፣ የቀን ሰራተኞቹ ምንድነው የሚሆኑት? ወደ ህይወታቸውን አስተካክለው እነሱም እርሻቸውን ሲሄዱ ሌላ ደግሞ ተካለ። ሰላም ቤተሰቦችና ተመልካቾች፣ የአንዳንድ ወገኖች የኑሮ ሁኔታ በጣም ያሳዝናል። ከዚህ አንጻር እንደዚህ አይነት ደጋግ ሰዎች በጣም ያስፈልጉናል። መቃንኮ አስፋውባ ጉንጀለማ እሺ ጅላታ ገንዳ ሎኮ ሳያቲ ቤተሰቦቹ ወልማ ገለቲ አፍሪካ ከኒኑ ይቲምቡሉ ወቆ አገከሞቹ አኒ ካይት እንጅራዱ ወጂማ ቀንስራ ጉያት እንጅራዳ ኦኬ ማሲራስ ቆቴን ቀቡ ወቀወረካዲ ማሲጋን ቀቡ ማንን ከሰያዱለ ኩኖ ከነፈካታ ቱኖፍ ጋቴ ከነለ ጅጅረቹን እንዳ ሳቢን ኦፍ ጋንታኔ ፎንተን አርገዱ ሳቢ nyaata manaatiif qallaba ijoollee uffata buqqisa darbuu hin dandeenye jechuudha. Kanaaf fakootiyyuu kan ittiin jiraadhu humna harkaa gara afaanii mannan kee jiraadhu kun yookaan koomiti. Qadiitti kan inni argannu yeroo baay'ee birriima 250 isheen garuu ashaboo barbarinne ashaboo yeroo ammayyuu iyyuu baay'een dhiyeera. Bakka alma jireenya yeroo ammaa wajjin argannaan keenyaaf jireenya yeroo ammaa baay'ee gatii nu ol ta'eef Utmataa keenya kallattii ittiin jiraannuuf baay'ee gaaffii guddaa nuti ta'eera. Maatii godhanne kanallee akkuma itti bira darbuuf illee nu rakkiseera. Dhugaamma yeroo ammaa gaafa teenya ilaallu haala qaala'insa yeroo ammaa kanaaf jiru baay'ee humnaan gatii nutti kabbadee fi egaa rabbi nuti waan nu gargaaru malee akka humna keenyatti garuu baay'ee nutti cimee nu ol ta'eera. Akka yeroo ammaatti gaafa teenya waan buqqeen illee jechuudhaan argachuu hin dandeenyu. Maaliif wanti nu argachuu hin dandeenyeef namni gatii bakkee keenya gatii ilaaluu fi maasirraan qabu waan kennuu hin danda'u waan bitta biraan qabu sagul bireenaa kenna jedhee waan abdadhu sababa jedhuu fi abbumti qabeenyaa jechuudhaan saantimii jedhanii liqeessuu hin danda'u. Naannoo mana waa qabaate waan isaa sana qabsiisanii hirka biradha sababa jedhuu fi waan qabsiin gatii hin qabne waastinaa biraa sababa hin qabne jechuudha. Liqeeffannee illee argachuu hin dandeenyu. Sa'aatii maqaan isaa amnetti illee jechuudhaan ijoolleen keenya illee agabu bulti. Saabeen kan isaa dhabitti illee ijoolleen koo mana keessa illee agabu bulti jechuudha. Sirriidha. Asfaaw Baabuu እባላለሁ። የሎኮሳያ ቀበሌ ነዋሪ ነኝ። 4 ቤተሰቦች ነን። ቤተሰቦቼን ማስተዳድረው በቀን ስራ ነው። መሬት የእህል እርሻም ሆነ የቡና እርሻ የለኝም። የምንኖርበት ቤት እንደምታዩት ነው። ደሃ በመሆኔ ይችን የምታክል ቤት እንኳን የለኝም። የማገኘው ብር ለልጆቼ ቀለብ እንኳን በቂ አይደለም። ኑሯችን ከእጅ ወዳፍ ነው። የምንኖርበትም ቤት የኔ አይደለም። ስራ ሳገኝ በቀን 200 እስከ 250 ብር አገኛለሁ። ለቤተሰቤ ምግብ መግዣ ይሆነኛል። ገቢና ወጪ ስላልተመጣጠነ መኖር ከብዶኛል። እንዴት መኖር እንደምችል መልስ አልባው ጥያቄ ፈጥሮብኛል። የኑሮ ውድነቱ በተለይ እኔና ቤተሰቦቼን በጣም እየጎዳን ነው። እግዚአብሔር ይርዳን እላለሁ። ገንዘብ ያላቸው ሰዎች አያበድሩኝም። ምክንያቱም የማስይዘው ንብረት ወይንም ዋስ የለኝም። የማስይዘው ምንም ነገር የለኝም። የቀን ስራ ካላገኘው ልጆቼ ሳይበሉ ያድራሉ። Maal jaallatta asxeeta? Maaltu dasi sittedha? Jireenya lafarraa keessaa wanti jibbamu Wanti jibbamu? Wanta baay'ee jira. Okay. Wanti jibbamu wanta baay'ee jira, jaallatamus wanta baay'ee jira. Fakkeenyaaf gaafa deebi'ee mataa kootti yaadu jireenya lafarraa keessaa garuu jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo baay'ee wanta jibbu yeroo baay'ee gaafa waan jibbu keessaa jechuudha. Deebi'ee namummaa koo guyyaan jibbu qaba. Akkam? Namummaa koo akkam jechuun gaariidha. Maaliif ayin jedha baay'ee fi koo baay'ee of jibba. Abbaan taa'irra dhalachuu koo manna deebi'ee gaafa naa'ume tokkoon maalii fi anaan lubbuun dabarsu umurii kana ijoolleen munaa kennee ga'e
akka deebi'ee ijoolleen koo akka ijoollee gaarii tarkaanfachuu sababii hin dandeenyee fi uffannaa ijoollee namaa irratti illee gaafan argu baay'ee maalii fi waansa ofii koon deebi'uuf jibba. Garuutu immoo waan ijoolleen namaa argatte ijoolleen koo argatte ofii kootti baay'een gammadaa jechuudha. Kanas nan jaala. Maaliif jibbaa gaafa jedhamu jaalala gaafa jedhamu ofii kootti hin deebi'e jechuudha. Gara wanta biraa deemuu dhiisee kanaaf wanta baay'een nama inaafsisaa. Tokkoffaa ofii koo gaafa hin deebi'u jibbuu jireenya kana keessa gaafa hin jiraadhu ofii koo baay'een of jibba. Fakkeenyaaf morma kana maragamtuu qalamii qabdu qabaadhee maaliif ofii kootti nan gammadaa jechuudha. Nan jaalladha. Kanaadha jechuudha wanta hin jibbu wanta hin tinaa jiru keessaa jechuudha. ብዙ የምጠላቸውና የምወዳቸው ነገሮች አሉ። ለምሳሌ ከራሴ ብነሳ እኔ ራሴን እኔነቴን የምጠላበት ጊዜ አለ። ለምን ቢባል ከማይሆን አባት ስለተፈጠርኩ። ኑሮዬን ሳየው በህይወት ባልኖርኩ እላለሁ። በዚህ እድሜ ልጆች ሰጥቶኛል። ነገር ግን ልጆቼ እንደ ሌሎች ሰዎች ልጆች ሳይበሉና ሳይለብሱ ሳይ ራሴን በጣም እጠላለሁ። በተቃራኒው ልጆቼ የሚያስፈልጋቸውን ቢያገኙ እደሰት ነበር። የዚህ አይነት ኑሮ እየኖርኩ ስላለው ራሴን እንድጠላ ያደርገኛል። Ijoollee barattu meeqa qabdaati? Tokko qabdaa? Meeqa baratu? Dhiira moo durba? Kutaa tokko baratti durbaadha. Durba kutaa tokko baratti? Okay, kutaa tokko abbuma jammarti jechuudha. Barumsa seetaa akkam? Barumsa seetti miti maan jettu. Amma xinnoo siyaasuma barsiisota yeroo ammaa kana wajjin gaala ijoollee sirriitti qabanii barsiisuuti malee rakkoon guddaasa. Maan jettu ijoollee barsiisonni sirriitti garafanis barumsa kana sirriitti waan finaan jedhamu. Gamma tokko waaqessee gargaaree tattaaffii magootii anis amma kootti barumsa kanas akkasiin gadi hin taane nan barbaada. Gamaaf carraan bordoonni nama geessu hin beekanu yookaan jijjiiramtee boranallee jijjiiruu dandeessi. Kanaatiif akkasiin barumsa jajjabaattanis baay'een hin tinaan jedhaani akkamitti barreessaa akkamitti barataa hartaa akkamitti barreessaa hartaa akkamitti hubachaa hartaa barsiisonni achi maal siin jedhu barumsi kee akkamii jedhee sinan gaggaafadhaani barumsatti akkasiin cimtu nan barbaada. Maal siin jettu amma tokko galta waaqa የምትማር ልጅ አለችኝ። የአንደኛ ክፍል ተማሪ ናት። በትምህርቷ ምንም አትልም። ችግሩ ልጆችን በአግባቡ አለማስተማር ጋር የተገናኘ ነው። ከእግዚአብሔር ድጋፍ ቀጥሎ አቅሜ በፈቀደ መጠን እያገዝኳት ነው። በትምህርቷ እንድትጠናከርና ትልቅ ደረጃ ላይ እንድትደርስ እፈልጋለሁ። ትልቅ ደረጃ ላይ ደርሳ የእኔን ሕይወት ልትቀይር ትችላለች። እከታተላታለሁ፣ አግዛታለሁ። ማለከታቱ በርባዳሽ የንገረፉ ድራቲ በረቴ barattee mani gara fuulduraatti kana na'u egaa an kana hon jedhee jechaan jedhee yookaan milkaa'uu dhiisuu danda'a. Garuu filannoon harka waaqaa caala kanse kan waaqaa jedhee kan inni marcumanni kaa'ee fi eenyuun fudhatu ufuma isaatii marcuma kaa'een ittiin naafa ga'u nagaadhaan jechuudha. የእኔ ምኞት ላይሳካ ይችላል፣ ግን የእግዚአብሔር ምርጫ ይበልጣል። እርሱ ካስቀመጠላት ወንበር ላይ በሰላም ያስቀምጥልኝ እላለሁ። እግዚአብሔር ያስቀመጠላትን ወንበር ማንም አይወስድባትም። የሰሙነ ከነ kan sila sitti maature anis damooza koorraa namoonni adda addaas waanuma xiqqishoo seenuu qarqaaranii barreen gaddaas kennineera dabtarii iskiriiptoo baranas suurii lammaffaa kenneera. Isa irratti mucaan kee fayyadamteetti. Maaltu sitti dhaga'ama kanarratti? Ani kaarrattoon kanatti dhaga'amu baay'ee isaa dhugaa gargaarsichi waaqa jalatti jechuudha. Anis baay'ee gammadeera gargaarsa kanatti. Sababni isaa sinis galatoomaa jecha waaqayyoo carraa kana sinirraan fudhatin jecha hubannaaf ogummaa kana siniinis waaqayyotti siniif haffuwachaa ani dhugaa baay'ee wanta seenfatte galteetti baay'eetti gammadeera. Maaliif xinnoo seemma tokko wanti sinitti barreessaa wanti sinitti barreessaa dhugatee hirkaasa salphatee fi Gamma tokko akkuma silaasee gara ashaqoof gara barbaree yaadamoo yaadatti kanan bita kan jedhu sammuun koo baay'een xinaachaa ture. Gaafa seensa fudhattee naaftu garuu sammuun koo guddaatti gammade amman gammade caalatti immoo nama gochaa kana godhatti immoo waaqoo dachaa meeqa gammadaa jechuuti naa galatooma. ሰሞኑን ልጄ የትምህርት ቁሳቁስ ድጋፍ አግኝታለች። በጣም ደስ ብሎኛል። አመሰግናለሁ። የተቸገረን ማገዝ መታደል ነው። ልጄ የትምህርት ቁሳቁስ ተቸግራ ነበር። ስለደገፋችሁን እግዚአብሔር ብዙ እጥፍ አድርጎ ይክፈላችሁ እላለሁ። ስለደገፋችሁን እግዚአብሔር ብዙ እጥፍ ይደሰትባችኋል። ያንን namoota dabarsu akkuma isin jettan kana amma namni gara fuulduraatti jireenya isaatiin jechuudha abdiis kutachuu dhiisee wanta hundumaa boodaaf dura isaa ilaale jechuudhaan kan akka kootii kan jiran yoo jiraatan harka qalleeyyiin akka kootii kan jiran yoo jiraatan garuma fuulduraatti iyyuu
abdiis kutachuu dhiisanii abdii kutanii taa'uu dhiisanii tattaaffatanii maaltu na baasa waaqayyo karaa kam na baasa waaqayyo karaa kam na milkeessa kan jedhanuun yaada sammuu jiraatiin harka namaa laalisanii gara namaa seeguu dhiisanii harka waaqa duwwaa eeggatanii jechuudha. Gara fuulduraatti tarkaanfii cimaadhaan adeemsanii bakka tasfaa kutuu dhiisanii harka waaqaa eeggachaa waaqayyo naa godha waaqayyo na gargaara jedhanii abdiidhaan gara waaqaa laallachaa abdii kutachuu dhiisanii gara fuulduraatti akka jabaatanii karaa kamiin nama gargaara kan jedhan jiraatanii isaaniifis waaqayyo karaa banuun jedha. Akka isaanii warra akka kootii kana dachaanee qajjiru gatee ta'ee fi karaa kam kan jedhu hin beekamu qabeenya taa'urraa isa akkana dhabee imimmaan dhangalaasuuf ijoolleen isaa jedha joototoo hixate isaaf immoo dugda booda isaatiin harki meeqa dachaanee gatii isaaf mochas dabalamuu fi kaa isaanis akkuma isaanii hixatan jedha baatanii taa'uun faayidaan qabu yoo hixatan isaaniifis dabalamaa kanaatiif iyyuu harki isaanii dheeratee hidhatiin jedha isaaniis. ተስፋ መቁረጥ አይገባም። እንደኔ ድሃ የሆነ ሰው ተስፋ ባይቆርጥ ይመከራል። በእግዚአብሔር ድጋፍ ተማምኖ መጣጣር አለባቸው። በምን መንገድ እንርዳ የሚሉ ሰዎች ካሉ ለእነርሱም እግዚአብሔር መንገዱን ያሳያቸው ላለሁ። ሀብታሞች ተርፎ ከሚቀመጥ ሀብታቸው እንደኛ እንባቸውን የሚያፈሱትን ቢረዱ መልካም ነው። የሰጠ እጥፍ ድርብ ያገኛል። ሰብስክራይብ፣ ላይክ እና ሼር ማድረግ አይርሱ። አመሰግናለሁ።